Godina Wallagga Bahaa aanaa Saasiggaatti haleellaa waraanni bilisummaa Oromoo raawwateen poolisoonni 44 madaa'uu fi hidhamtoonni hedduun hiikamuun himame. Haleellaa kanaan miseensonni poolisii 44 yoo madaa'an hidhamtoonni 100 takkaa ol ammoo mana hidhaa keessaa miliqfamu BBC'n jiraattootaa fi hospitaala Riifaraara Yuunivarsiitii Wallaggaa wabeeffatee gabaaseera. Waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa kana raawwachuu himus qaamni mootummaa haga yoonaa dhimmicha ifatti mirkaneessee hin jiru. Akka BBC'n gabaasetti dubbi himaan bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa dhimma kana irratti odeeffannoo akka hin qabne himani. Hagayya 30/2020 ganama aanaa Saasiggaa magaalaa Gaallootti haleellaa eegaluu kan gabaase BBC'n dhukaasni gaggeeffamaa kan ture humnoota nageenyaa mootummaa fi miseensota waraana bilisummaa Oromoo gidduutti ta'us jiraataa magaalaa Gaalloo wabeeffatee ibseera. Dhukaasa waajjira poolisii aanaa Saasiggaa irratti baname kanaan hidhamtoota akka hiikaman taasifamuunis ibsameera. Dubbi himaan idil addunyaa waraana bilisummaa Oromoo Odaa Tarbii waraanichi hagayya 30/2020 ganama waajjira poolisii aanaa Saasiggaa irratti haleellaa raawwachuu toora miidiyaa hawaasaa Tiwutara isaanii irratti barreessaniiru. Paarlaamaan Itiyoophiyaa waraana bilisummaa Oromoo kana maqaa shanee jedhuun shororkeessummaa moggaasuusi ergasii kutaa Oromiyaa hedduu keessatti humni kun haleellaa akka raawwatuu fi aanota baadiyyaa baay'ee to'atee akka jiru BBC dabalatee miidiyaaleen akka Reuters gabaasaa turaniiru. Lola naannoo Amaaraa keessatti tahaa jiruun namootni qeerraa buqqa'an 16,000 magaalaa Dabaarqi qubataniiru. Erga baatii lamaatti as humnootni mootummaa federaalaa fi kan naannolee naannoo Amaaraa godina Kaaba Walloo fi Kaaba Gondar keessa humnoota adda bilisa baasaa uummata Tigraay wajjin wal waraana cimaarra jiru. Akkuma lolli sun babal'atee adeemuun lakkoofsi namoota qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'anii dabalaa jira jedhu maddeen. Daangaa Tigraay irraa fageenya kiiloomeetira 80 irratti kan argamtu magaalaan Dabaarqi amma namoota sababa lolaatiin baqatan 16,000 qubachiistee jirti jedhe Associated Press. Namootni ijaan argan natti himaniiru kan jedhe maddi kuni humnoonni adda bilisa baasaa uummata Tigraay fayyaaleeyyii ajjeesuu, bakkeewwan amantaa gubuu, qabeenya saamuu, namootni qeerraa buqqaanis dabalaa jira. Warra gara magaalaa Dabaarqitti baqatan kanneen mooraa oolmaa daa'immanii keessa qubataniiru jedhe. Ameerikaa fi dhaabbatni mootummoota gamtoomanii gargaarsi Tigraay yerootiin gahaa hin jiru jechuun mootummaa federaalaa himatani. Ameerikaa fi dhaabbanni qindeessa gargaarsa namoomaa gargaarsi gara Tigraay deemuu rakkina biirookireesii mootummaa akka malee lafarra harkifataa jira jechuun mootummaa Itoophiyaa himatu. Dhaabbatni qindeessa gargaarsa namoomaa Ochaan ibsa dheengadda baaseen gargaarsi ummata barbaaduuf akka yeroon hin qaqqabne mootummaatu godha jechuun himateera. Maallaqnii fi nyaatni gargaarsaaf Tigraay seenee ture amma dhumaa waan jiruu fi lubbuun namootaa yaaddoo keessa galeeraa jedhe dhaabbatichi. Lafarraan karaan tokkichi Affaar keessaan gara Tigraay geessu Samaaraa Abalaa rakkina nageenyaa hojii biirookireesii fi geejjibaatiin erga hagayya 22/2020 takkaatti akka dhaabbates beeksiseeti jira. Dubbi himaa ministeera dhimma alaa Ameerikaa Ned Price gama isaaniitiin haalli dhiyeessii gargaarsa namoomaa erga Samantaa Paawer dhufanii galaniinillee daran hammaataa jira jedhani. Kanaaf ammoo waan maraa naannicharratti kan cufe mootummaatu itti gaafatama guddaa fudhataa jedhe ibsa isaa kanaan. Adda bilisa baasaa uummata Tigraay dabalatee qaamni hunduu lola dhaabanii akka mari'atan, kana malees karaa dhiyeessii gargaarsa danqaa takkaan malee akka banamu jechuun karaa toora Tiwutara isaanii irratti gaafataniiru. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ambaasaaddar Lindaa Toomaas Gamfa Afrikaatti bakka bu'aa gamtaa Afrikaa waliin mari'ataniiru. Dabalatasaa Biqilaamanu. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ambaasaadarri Ameerikaa Lindaa Toomaas Greenfield gaanfa Afrikaatti bakka bu'aa gamtaa Afrikaa kan ta'an pirezidaantii duraanii Naajeeriyaa Olusegun Obasanjoo waliin bilbilaan dubbachuun ibsan. Ambaasaaddar Lindaa Toomaas Greenfield Tiwutara isaanii irratti ergaa barreessaniin Obasanjoon gaanfa Afrikaa bakka bu'uun gamtaa Afrikaatiin muudamuu simataniiru.
Obasanjoo waliin wal arguutti gammaduu kan ibsan ambaasaaddarittiin qaamolee Itoophiyaa keessatti araara buusuuf hojjetan akka tumsan himaniiru. Waraanni Tigraay marii nagaatiin akka goolabamuu qabus dhaaman. Namni siyaasaa pirezidaantiin Naajeeriyaa duraanii Oluseegun Obasanjoon marii nageenyaa akka milkeessaniif haala mijeessuudhaan akka bira dhaabbatanis himan. Dhukaasi akka dhaabbatu deeggarsi namoomaa gufuu tokko malee lammiilee rakkatanii jiran akka qaqqabuu fi mariin siyaasaa hunda hirmaachise geggeeffamuu akka qabu dhaaman ambaasaaddarri kun. Bakka bu'aa gaanfa Afrikaa kan ta'an Oluseegun Obasanjoo naannawa kana keessatti qaamolee dhimmi ilaallatu hunda waliin dubbachuun nageenya waaraa fiduuf akka hojjetaniif hojiin kun gamtaa Afrikaan itti kenname. Oluseegun Obasanjoon guyyoota muraasa keessatti gara naannawa gaanfa Afrikaatti imaluun hojii isaanii ni eegaluu jedhame. Pirezidaantiin Buruundii gaazexeessitoota doorsisuurraa akka of qusatan jaarmiyaan mirga gaazexeessitootaaf baabsu gaafate. Pirezidaantiin Buruundii Everest Niidshim gaazexeessaa RFI'tiif hojjetu torbee darbe keessa yeroo lama akka malee abaaraniiru. Gaazexeessaa Isdiraas Niidkumaan jedhamu Buruundii keessatti weerarri koronaa akka malee babal'atee jira kan jedhu hojjannaan pirezidaantiin biyyattii namni kuni maqaa Buruundii balleesseera jechuun deddeebi'anii akka hamatti dubbataniiru jechuun qeeqamaa jiru. Buruundii, Eertiraa, Kooriyaa Kaabaa wajjin biyyoota tallaallii koronaa haga ammaatti hin eegalle jedhaman keessa jirti. Afrikaatti mataan jaarmiyaa gaalaalchitoota daangamaleeyyii Amaawud Firengar COVID-19 to'achuuf gaalaalchitoota qabataniitu hojjetu malee isaanitti duuluun hin taatu jechuun pirezidaantichaan gocha badii akkasiirraa akka of qusatan jechuun dubbatani. Waldaan gaazexeessitoota Buruundii yaaduma wal fakkaataa kana irratti dhiyeesseeraa jedhe Afrikaa News. Mootummaan Afgaanistaanii diigamee eega Taalibaan biyya qabateellee biyyattii keessatti wal waraansi hin dhaabbanne. Aangoorraa ari'amee waggaa 20f Ameerikaa fi garee ishee kan lolaa bahe Taalibaan deebi'ee erga biyya bulchuu eegalee reefu torbee tokko lakkoofsiseera. Akkuma ofii isaa mormituu tahee gaara keessaa mootummaa Karziyaatiin lolaa bahe innis mootummaa tahee dabareesaa mormituu biraa waraanaa jira. Magaalaa guddoo biyyattii Kaabul cinatti kan argamu sulula Panshir jedhamu keessatti amma wal waraansa hamaatu deemaa jira jedhe Reuters. Kan wal lolaa jiran Taalibaanii fi mormituu isaa kan jaarsummaatti walii galuu dadhaban National Resistance Front jedhamudha. Taalibaan jaraatiin fixaan jira wayita jedhu mormituunsaa immoo hulaa sulula Panshir cufee to'achuu waraana Taalibaan hedduu akka barbadeesse himata. Gareen mormituu kuni duraan itti aanaa pirezidaantii Afgaanistaanii kan turan Amarullah Saalii miseensota humna nageenyaa biyyattii kan turan of keessaa kan qabu hoggaa ta'u bulchaa naannoo sanaa kan turan Ahmad Musiidiitu isaan hogganaa jira.